Ishraaq TV Boroo Ulamaa'ii Ibsituu faana ilmii. Yaa Rabbii kiyya takkuma gamana naas deebisi niin carraaqqadhaa in si mudatte jechuun obboleeyyan Islaamaa. Kanaaf warra itti fayyadatee itti dalagatee addunyaa tanarraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Mee ka fakkeenyaaf arraan tana eega baatiin tun seente ciqilfateetuma lulluuqqatuu malee numa mirqaanuu malee xaa'aa Rabbii quban qabne faayidaan inni buuse guuzni inni oomishate uunni inni kaayate takka illeen hin jirtu jechuudha obboleeyyan Islaamaa. Duniyaa tanaas namni irra waaruu taa'u tokkolleen hin jiru. Taajira taateef meetaa ziqaya hariiraa wajjin qabrii sin kaayanii, miskiina taateef huccuu takka dhaba qabrii sin geeysan. Hoggaanii fi ruuhiin sirraa baate atiis kafanuma si uwwisan taajiraas kafanuma uwwisan jechu. Mana namayyuu wal qixxeeysu namuutuu dhaquu taa obboleeyyan Islaamaa. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa warratti fayyadatee asirratti bu'aa buufatee tartiiba ajaa'ibaa qabatee itti galu Rabbi nu haa taasisu. Garuu wanni waliin jennu maali? Yonii fi asii ka dubbatamu jiru abbaan taa'us taa'etuma haasee Kaanis achuma dhaabbatee haasaa isaatti fufe. Kaanis taa'eetuma yaadaa muraada isaa ooffate. Waan jaanii mitii ta jaamtee'uu bu'aan qabdu taati duuba. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa maal ja'a? Inna fi dhaalika la dhikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahiid jedhe. Quraana kana keessa gorsaatu jira je namatti gorfamuuf. Quraana kana keessa faayidaa ajaa'ibaatii jira je. Eenyuuf jennaan nama qalbii qabu. Nama faaydaa tiyya na dubbatu jiranii beeku. Nama aakhiraa tiyyaa fi duniyaa tiyyaaf faaydaa naa qabdii qalbii qabuuf. Nama dhagayaa isaa as deeffatee waan jaan tana dhaggeeffatuuf. Nama qaama isaatiis akka manaa fidetti bakka tana kaayee qaamaa qalbii fi gurraan bakka tana jiruuf gorsaa keessa jiraa jee obboleeyyan islaamaa. Kanaaf qalbiidhaan wal dhaggeeffannee qaamaa qalbi fudhannee duniyaa teenyaafis aakhiraa teenyaafis waan nu fayyadatutti fayyadamuu qabna duuba obboleeyyan islaamaa. Warra itti fayyadatu Rabbi nu haa godhu. Nabi Muhammadis alayhi salaatu wassalaami maal jee ballighuu anni walaw aaya. Yaa ummata dhageeysan warran dhagayinitti aayata takkallee haa na taatu narraa geeysaa jeen. Hoggaaniifi ati geeysitu, hoggaaniifi ati hujiirra oolchitee, waan baratte san dalaga jijjiirtee, faaydaa midhaan isii ati ifii agarte nama geeysita. Nama waa dhandhameetu nama geeysa jechu. Gaafa hujiirra oolchitee namattichi dabarsitu, achi booda marhalaa sadaffaa irratti ni obsita duuba obboleeyyan islaamaa. Gaafa ifii fudhattee ifii onnee irra kaayattee sii ol qabeenya keetii ol Jireenya keetii ol amantiin tun si jabduu taate, sitti fardii taate, sitti leeccalloo taate, hujiidhaan irraa mul'atte, fuutee duuba namatti yaamta obboleeyyan Islaamaa. Gaafa namatti yaamte gufuu adda addaatii si dura dhufa, kan diin hin feenee si dura dhufa, Kan dantaa isaa jalaa tuyxuutu si dura dhufa. Gaafa kana ciniinnattee irratti obsita duuba. Akka ummanni dabre ciniinnatanii irratti dabran san irratti. Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaa rahimahullah jiruu isaa guutuu hamma du'a isaatitti mana hidhaatti dabarse. Maaliif? Diin kana ummata geessuudhaaf jecha. Halkan kitaaba kaayaa bula, guyyaa adawwii wajjin dhaabbataa oola. Gaafa kaan fuudhanii hidha firraa galchan duuba. Takkaa duuba ani dadhabe ani fadhe jee osoo hin taa'in umriin isaa mana hidhaa keessa dhumte jechuudha. Achi keessa taa'ee kitaaba addunyaa tana guutuun har'arraa fayyadamu jirtu kaayee dabre jechuudha. Naafi atiis ani maaliin diin kanaa godhe, diin kanaafoo maaliin bu'aa takka buusee deema jechuu ifa gaafachuu qabda jechuudha, obboleeyyan Islaamaa. Kanaaf duba gabaabsinee har'a wanni walii himnu eessaa dhufne, maaliif dhufne, eessa deemna waan jedhu duuba. Min ayna jiinaa walimaadhaa jiinaa wa ilaa ayna masiirunaa. Obboleeyyan kiyya, nutiin kun eeysaa dhufnee hogguunii fi if gaafannu, nama waan ta'e if beekuutiitu qalbii isaa tana gaqqabee, tawaadu'a godhee, khushuu'a if keessa fidee, Rabbii isaa guddaa kana jala bulee, ajaja isaa godhee, waan inni irraa dhoorke irraa dhoorkamee, waan inni itti ajaje dalaga duuba. Eeysaa dhufne hogguunii fi ifiin jennu, jiinaa min alcadami, dhabamarraa dhufne, obboleeyyan Islaamaa. Rabbiin guddaan ifii dubbatee maal jaa subhaanahu wa ta'aalaa? Hal ataa ala al-insaani hiinun min ad-dahr. Dhugaa ilma namaa kanarra dabree jira. Guddaan amataa lam yakun shay'an, waan takka illee ta'e osoo niif hin dubbatamin jee, obboleeyyan Islaamaa. Amata 40 guutuu, amata 400 guutuu akkanumatti abbaan keenya Aadamiin alayhi salaami uumamee isumaa akkanumatti gaaguraa jechuun, kan jalaa fi gubbaanis shayxaanni gubbaan seenee kan jalaan gubbaan irraa ba'u taa'e jechuun, obboleeyyan Islaamaa. Hoggaanii fi duuba akkana taa'e, jalqaba ilma namaa kanarraa eegas boodaan ruhii itti afuufee nama taasise. Duuba dhuma, obboleeyyan Islaamaa, hogguunii fi nama taasise, harkaa dhageeytii isaaf godhee, qalbii isaaf kannee, fedhinnaas itti kannee, ilma namaa achirraa abuure duuba. Hogguu kana fatanaadha. Iyya sii kannee, iyya teetiin akka waa agartu, iyya teessan daangaa Rabbii irra oolchitee daangaa Rabbii irra tiisita moo daangaa irraa gadhiiftee kara feete bobbaaftaanis bakka san sii jirti duuba, obboleeyyan Islaamaa. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni. Wahadaynaahu najdayni jedhe. Sa nuti iyya lamaan isiniif hin kannine? Arraba keeysanoo isiniif hin kannine? Hidhii teeysan lamaaniis isiniif hin uumne? Haqaa baaxiloo gargar isinii hin baafneehi jedha. Karaa kanaa tooyida, karaa kanaa shirkiidha. Karaa kanaa bidaadha, karaa kanaa sunnaadha. Karaa kanaa shari'aadha, karaa kanaa aadaadha. Rabbiin gargar sii baaseef jira jechuudha. Hoggaanii fi Rabbiin gargar sii baase, fedhinnaa si harka kaaye, dandeeytii isaatiin gaafa ati toltuu daleeydee asirra toltuu saniin deemmatte ifuma fayyadda duuba obboleeyyan islaamaa. Fatanaadha iyya sii kannuun mataan siidha. Iyya sii kannee daangaatti godhi jee. Gurra sii kannee kheyrii malee hin dhaggeeffatin siin jee. Qalbii sii kannee qalbii teessa waan gaarii yaadii siin jee. Aqiidaa qulqullii calalii achi keessa cuunfadhuu kaayadhuu siin jee. Aqiidaa fokkottuu gaafachi keessa wali qabde duuba ajaja Rabbii keetii san hin goone jechuudha. Maal jaa Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala? Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu laa tuqaddimuu bayna yadayhi illaahi wa rasuulih. Yaa warra natti amantan, yaa warra keeysaan iimaanaan gubbaadhaan islaaminnaadhaan toltan, yaa warra tokkichummaa kiyya dhugoomsitan, laa tuqaddimuu bayna yaday illaahi wa rasuuli, fuulduree Rabbii rasuulaan dursinaa jedhe. Bil itiqaadi wa bil qawli wa bil fi'li, yaada keetiiniis haa ta'u, dalagaa teetiiniis haa taatu, hundaanuu jechuudha obboleeyyan islaamaa. Hoggaanii fi wanni ati yaaddu wooma Rabbii rasuulli sararan taate, hoggaanii fi wanni ati jettu wooma Rabbii rasuulli ja'an taate, hoggaanii fi wanni ati dalaydu wooma Rabbii rasuulli dalagaa ja'an taate, gaafa kana hujiin kee duuba bakka harkatti aqiidaa sahiha sii taate jechuudha obboleeyyan islaamaa. Laakiin hoggaanii fi yaanni kee, dalagaan kee, hujiin tee, wanni ati jettu faallaa kanaa taate, i'tiqaaduun faasidaa jedhaniini aqiidaa badduu si jalaa taati. Yaa warra natti amantanii na dhugoomsitan, fuulduree Rabbii rasuulaa hin dursinaa jedhe. Hin dur wahuma takkaanuu duran dursinaa duran dabrinaay. Maalif masmara nama Rabbitti amaneetiitu Quraanaa fi hadiisa jecha obboleeyyan Islaamaa. Rabbitti amanuu jechuunis arba'a maraatiba, darajaa afur qabdi. Darajaan afran isiidha. Jireenya Rabbiitti amantee, rububiyyummaa Rabbiitti amantee, uluhiyyummaa isaatti amantee, asmaa'i wa sifaati maqaa mallattoo isaatiin itti amantee dhugoomsu. Gaafaanii fi kanaaf ran wali qabdee itti amante, iimaanni kee fayyaa ta'a jechuudha. Yoo sadeen irraa tokko qooysite garuu fayyaa siif hin ta'u. Ishraq TV Boroo ulamaa'ii ibsituu faana ilmii.